Wanta darbe dhiisi. Wanta darbe haasa'uu dhiisi. Mul'ata kee ofitti haasa'i. Once it is past, let go. Wanta darbe deebisuu hin dandeessu. Tokkicha darbe taanaan dhiisi adeemi. Wanti darbe jiruu fi jireenya kee har'aa akka hin miine eeggannoo godhi. Wanta darbe hin darbatan jedha Oromoon. Waan darbe hin haasa'in dhiisi. Gabaa darbe hin dhaqan waan ta'eef. Waa'ee fuuldura kee haasa'i. Waa'ee mul'ata kee ofirratti dubbadhu. Wanti darbe maaliif dhiibbaa hamaa sirratti uuma? Maaliif si jeeqa? Boruu kee sirreessuu kan dandeechu isa har'aa yoo jeeqamu baattee furmaata isaa barbaadde qofaadha. Namoonni baay'een mudannoo isaanii darbe sababeeffachuun jireenya jiraachuu danda'an akka jiraachuu hin dandeenyetti naaf dhumeera jedhanii abdii kutannaa cimaa keessa seenu. Lakkii dhiisi. Baga ta'e once it is past, let go. Yeroo baay'ee namoonni mudannoo isaanii darbeen dhiphachuun akkasumas sammuu isaanii keessatti waan darbe irra deebi'anii ofitti hasaasuun fuuldura isaanitti tarkaanfachuurraa duubatti of gottatu. Namoonni akkasii milkaa'inaaf yookiin waan haaraa gochuuf hedduu rakkatu, baay'ees rakkataas jiru. Egaa furmaanni isaa maali? Miidhama kaleessaa dagachuu. Guyyaan dhufu kamiyyuu haaraadha. Waan haaraa qabatee dhufa. Hojiidhaaf of qopheessi. Yeroon ati qabdu muraasa. Itti hojjedhu. Waan gochuu dandeessu of amansiisii hojjedhu. Itti hin gaabbiin. Gaarii godhi. Gaarummaan gara jireenya kee dhufa. Dogoggora sirreessi. Ariifadhu. Dhiifama godhi. Namoota hunduma waliin nagaadhaan jiraadhu. Ciminaa fi hanqina kee adda baasii beeki. Gorsa namoota gurguddaa irraa fudhadhu. Kanaaf rakkoodha jettee rakkoon faarsin darbeera waan ta'eef kan dhufuuf furmaata kaa'i. Kanan dubbiserraa maddisaa kitaabota beekamoo barruulee dinqisiisoo fi milkaa'ina jireenyaaf kan jedhurraa kan fudhatamedha.